Heera ganda kanaan beektu? Ay maali gandi hundinuu heera qaba qaba akka uummatee qaba. Heera ganda kanaan beektu mataa ol qaqqabdee beektaa? Himifne? Ganda kana gisee seente mataa dachii qaqqabdee qallattee seentee qallattee ba'uu qabdaa. Onni ol garagalchitee mataa samii qabdee deemtaa sanu. Way ajaa'ibaawu. Mee. Gaafa ijoollee hattuu turtanii? Aboo waan hattuu miti boo gaafa ijoollee itti hattuu miti an. Aboos osoo mishammaa jalaa qarshii fi shilingii guutuu akkana harka keessa guban. Aboo an takka mishammaa jalaa isa fuudheen beeku maal isaa irraa? Afaan hin dheeraatin. Dalagaan keenya maal akka ta'e ni beektaa? Hattummaa gaafa ijoollee akka jinniitti seente yeroo ammaa guddina keessa akka buutiitti humneessa keessaa baasu. Ay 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 ay. Hattuu miti ati? Aboo hattuudhaani hattuu. Ammoo sana isaan baay'ee? Manna keessaa baadhee. Ila keessaami lammata gisee isaa agarra agartee mi? Madaa ta'e bika sugumaa kana. Hoolikitti akka uumaa keetitti hin deebisne hattummaa si keessaan baane jechuudha. Gumaa tana moo? Ee tana. Gaddi isaan ammaan tana. Haaya, akkasii naan hin jettu duuba. Reebus bara dhugaan bilbilaan si dubbisu wayiin si gaafadha jeetiin akumaa fi dubbiin na jala galgalte. Maal na gaafachuu barbaada? Mucaa tokko ni beektaa? Saadaa Hajaamu. Saalah hin beekne. Saalaa mucaa qal'aa magaala ijji isaa akka bunaa tokko. Okay, ee beeka amma yaadadhe. Taphataa beekte? Gurbaa inni hojjetu san baantaa miti? Hayi, edaa wal agartanii filmiin hojjedhaa siin jee. Anaa bara filmii haa hojjennu jee na cinqu jira. Yeroo meeqana bilbilee jira. Akkaan filmii isaa wajjin hojjetudha. Filmii dalaguu dhiisii mana amatu takka karaa filmii be'een beeku. Jechuun isaa egaa ganama ganama dhufeetii filmeenni hordofu tokko jira diisha kiyya irratti dhufee san laala. San sin jechuun imala ta'a malee saaleetu filmii dalagaa waan mataa keessa nama hin seenne. Garuu inni san beekaa hijimni isaa miila ija gurra kalee sombati ruumaa haa qabu beekaa kanuma dhaabbatee deemuu jechuu barbaadetti hijimni isaa. Hijimuma kana akkana tolchee bareechee mimmeessee kukkuulee afaan bira si fida. Ati afaan baannaan si naqee jechuudha si galee saalaa namaa akkasiiti. Aktara filmii kan oduudha jechuudha. Naguma lafaa ka'ee ani hojjetaa filmiitii aktara beekamee dirree dhawaa keessatti namni nan beekne hin jiru jedhee naguma xarraq na jedhee reefu. Gazaati! Ulaa akkam seete ulaa! Nadhoo agartee hunda akkama bakka kijiba kintaala kintaalaan akkanuma haqaaraaf haqaaraaf akkamii haqeerran jimaa kan afaan namaa kayan akkasitti inni kijibni isaa fuudheeti bara bitaa kijiba kana tolchee mi'eessee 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 akkana afaan bira si fidee haalli akkasi si naqa. Akkas taanaan atis manni moobaayilaa keetii miti jechuudha. Kiyya arkuun amanuu waan taateef jecha an kijibaan duroomuudhaa fi kijibaan waan hin qabne hin qabaa jee hudduun hin qabne dhiibuu miti. Garuu hedduu nama dinqisiisa. Namni waan hin qabne waan hin beekne hin beekan hin qaba jee odeessuun sanuu dhiirarraa ni fokkottii bara. Dhukkuba. Nasiin. Aboo Abdalla maal taate? Aboo maal taate naan jette yaaboo? Har'a waan hafne. Eenyu si akkana sirra siqe yaafi? Laala astuma xiqqoo tanaatu gaddaafaa dila kana fide. Hai gubaa ibiddaa kanaaf jaanistumani? Awoo jara quufe karuman na qabaniituma. Ottume heera ganda kanaa ni beektaa heeraa seera ganda kanaa ni beektaa jaanii wayinaan gandii qoba qobatti seera baafatee wayin qoba qaba. As qabii harkanuma jaan. Ati gaafa ijoollee hattuu turte naan jaan. Duuba an hattuu miti jetteetti dhiyyitu. An hattuu miti ja'uuni waa meeqa ja'uu yoo hin dhaga'eeni. Aboo laal jarri warra nama dhaga'u miti quufee jira. Haa duuba ati maarshaal aartii barattee akkamiin furaa rukutu dadhabdu? Martial artiin bar obsa nama barsiisa. An laala laaftumattiin obsaan bira kuta jeettiin ijoolleen lallaaftuudha giseen jiru warra firra nyaatee laal uleen sayin. Obboleessa kiyya biyya seeraa fi irra jirtutti deemii waajjira poolisii dhaqee. Waajjira poolisii yoon hin dhaqee amma sa'aa tana ragaa ni qabdaa ragaa fi maxiraatti geessi. Tuntun cuftinuu daadarkaa addaan ammas booda isaaniin ganda ganda barbaadee lammata tumama. Obboleessa kiyya akkanatti hin taa'iniiti waajjira poolisii dhaqee dubbii tana beeysi. Dhiisi ati. Waajjira poolisii tana itti naa dhiisi. Ammoo taraa lammataa. Ammas duuba asxaan kun hin banne jaanii hoostuu mana lammata eeggate. Aboo ammaa hunda daama canii barnarra deemanii. Ammas na yaadachiistee hoo asxaa tana akka uumamtetti yoon deebisne lammata attummaan sirraan baane tumnee si keessaa baasne jaanii. Mee waan uumamaa kana gaa akkamittiin aan akka uumametti deebisame. Dhugumatti Abdallaati harka kana maaliif si gubansa? Awwa shimbirroodha jaaniituma as si gubna jennaan as nan gubdan abadan osoo hin jiruuti as bikka tana na guban. Gaafa ijoollee shimbirroo jechuudha. Biyya meeta tanaa haftuuti akkamii Oromiyaa ijoolkoo qabdaa? Way Oromiyaa tana akkuma ijoolleen na daamacanii na bira kutan kanatti jaalaltittis na daamacee na bira kutte an Oromiyaa beeku tana booda. Tole gaa bakka takka akkana hojii deemtu kun fedheeti nu kaasee deemna. Yaa saalaa an bikka takka dhaquu hin danda'u har'a. Yeroo duraatiif bakkaan an deemu na diduu keetiif. Yaa boona tumanii na agartaami qaamni kun fayyaa nan qabu kaleeti je jetta alaan mataa fi mormi kun cufti fayyaa nan qabu ni rafa saayibii bikka takka hin deemu har'a. Haa ni raftaa? Na daamacanii jiran rafaatiin oola har'a. Haa istiraappoon sirraa yoo baate yaa deeme. Bikka takka hojjaalee naan jaayi. Ayilee akka isaa sanaanis ni qaba. Ani fiifuu har'a Oromiyaa wajjiniin baallama qaba inni asii bikka takka haa deemnu. Ajaa'iba. Sa'aan baallamaatu geesse. Way akkana daamacoleeti. Akkanatti si bira dhaqaa yaaboo. Tole dhiifama gaafii ni heddummeessallee naan hin jine. Abdallaa Sharaf tokko hin beektu? Abdallaa. Diras illee miti garuu faaxuunis akkuma kiyyaa kana yeroo hedduu as hin dhabamu. Abdallaa sana eenyuun beeka? Jechuun asuma faaxee biratti wal bare. Gaaf takka juuza dhuguuf dhufee isaa wajjin asuma wal bare. Maal siin jennee? Inni illee waan naan jee jiru. Garuu abbaan isaa akka Dubaay daldalu meeshaa makiinaalee waan akkana akkana achi fidee akka asitti hiru. Subhanallah. Namni gosa way. Dubaay irra laalu. Silaamaan tana isa arge afuuftuun jaan ture. Maali? Innis hojii isaatti jechuudha. Laal Dubaay irraa meeshaa fidanii asi dallaalanii osoo hin ta'in oduu agartee oduu tottoltuu nama tokkorraa yookaan ganda tokkorraa fuudhanii ganda kan geessanii dallaaluu jechuudha. Amma si gara. Nagaan rafte? Fayyaa. Fayyaan? Waa. Biffee fakkeessee jirta abaan kana. Kunnoo galaan akkasii miti waan mi'aawaa magaalaan Dirree Dhawaa ittiin beekamtu keessaa tokko kana. Magaalaan Dirree Dhawaadhaa nyaata isii qofa osoo hin ta'in biitti Dirree Dhawaatis mi'ooytuudha. Uummanni isiitis madda jaalalaa mi'aawaa irraa waraabaman. Galee mee ilaalmi kun halaawaa goggoitu jaama mee danda'e mee rumaa danda'e hedduu miidhagaa. Uumaa nama godhu. Uumaa takka nama godhu. Kunis halaawaa jiituudha. Hellettu gaa gisee harkifamu waan biraa sitti hin fakkaatin. Agarteemi mee kanarraa isa danda'ame halaawaa jiituudha. Agartee? Kun immoo mushabbaka jaama. Mushabbakninis mee ilaali akkuma jaalala wal keessa qindaaweetti waliin mammaramee. Mi'aan isaatis hangasuma takka. Kun immoo baqilaawaa jedhama. Baqilaawaa yeroo hedduu sufaata irratti ijoolleen dirree dhawaadha. Karaa koneen kanaas ba'aniiti. Sufaata yeroo hedduu nyaachuudhaan beekama aananii fi baqilaawaa jechuudha. Baqilaawaa kanaas ni xiqqoo irraa dhandhame kanarraayis. Hin sodaatin garaan kee akka ijoollee dirree dhawaatti dafee jaalala bara waan mi'aawaa gisee. An garuu dirree dhawaa tanaan hin beeku turte. Dirree dhawaan seenaa baay'ee qabdi jedheetii yaada jechuudha. Kana qofaa miti warri dirree dhawaadha. Ifiif agabanii keessummaa isaaniitiif laatanii waan jaalatu waan jiru jecha. Kun sirriidha. Inni waa wanni inni si himuu barbaadu uummanni dirree dhawaadha jaalalti isaan qaban agartee uummata guutuu biyyattiitiif raabsamee. فوزي اهلا وسهلا اوجو Akka كيف حالك؟ وديس نجيا ما جبت reefu gaan dhufu dukkaanni kee cufaa ture. بيسي خيستين شوفي واوجي ture natti heddummaanaan hin firaa ulaa gammaxxanse dhuftee ture haa duuba ulaa cuftee keessa hojjetta namaan ni heddummaati. Ani immoo walleenuu gaa Oromiyaa jibaallamaa qabaachuun dhabu jeetiin bara. Yaa abbaa Oromiyaa. Isii hojii wal agarree tokko. Akka ajaa'ibaa wal agarree malee. Isii hojii wal agartee. Ani isii hoggaan dubbisuudhaaf waa jeen fiigeetu waa'ee keetii naa tu'iti. Tun jaalala moo falaa yaa yeroo ahoonni hin beeku hin jiru garuu haajin muka jiru gurguddaan san maaleeti. Hayi. Mucayyoo bakka qabdu qabdee yookaan immoo kaateen ajaa'ibaatiin qollooftee gara keenya ergee. Duraan isinii mee bara naa dhiisaa Oromiyaan tiyyaa giseen isin jiru naa amanuu didde. Dirqama isin egaa Oromiyaan ta'e ta'u waa hundaaf garuu yeroo hojiidhaa dhaabbattee waree kanaan narraan fixaniiti. Kijiba gurguddaa garuu waliin irra. Kijiba maali? Kijiba maali? 90.9% hundi kijiba wanni ati isin jedhu. Kan inni siyaasa himu. Wal beeyna gaa. Wal bila'is gaa. Yaa wal beeyna. Tole. Ajandaa kana akkuma nuu fuudhiiti mana nuu geessi. Barcaa irratti haasofnaa. Amma na jalaa batti. Jechuun amma ati kijibaa jettee ittiin. Isin sin beektu gaa kijibaa ta'u anaas si beeka. Ee kan hin ta'e bidubaati. Maaltu na Oo siin beeka mana kee. Maaltu naan ga'e? No yoo keessi tajaajila. Naan hin geenyani. Naan hin geenye gaa amma deem haa deem kabajaa laa seenaa. Hin darbamin waa'ee barcaa dhiyeessanii anaatu ispoonsar isin godha. Sanuu afaan guuttatiin Oromiyaa wajjin agartanii ittiin teenan jaa. Inni oduu akkanaa kana kasiif haqaaru kun kijibaa ta'in. Dhaabbume manni moobaayilaa sana keessaati miti jechuudha. Manni moobaayilaa kasaatii miti. Inni mana moobaayilaa san keessa qaxaramee hojjeta. Mindaan isaatiis qarshii 900. Hojii sanuu akka harkatu ka godheen anaatu olii gad fiigee fi hojii kana isa naqe. Abbaan kiyya waan daldalaa Dubaay ta'eef jecha abbootii qabeenyaa hedduu wajji wal beeka. Sababaa isaatiin hojii tanallee akka harkatu isa taasise. Meetii isaa dhiisite. Atis abbaan kee daldalaa Dubaayii miti jechuudha. Oromiyaa tiyya. Ati akkuma maqaa keetitti maqaa Oromiyaa jedhamu qabda. Oromiyaan immoo garaas biigaas ni baddatti. Dubbii namaatis hin dhageessu si galee saniifuu ati namni waan fedhu dhabe akkam feeni tahaa jetti Oromoon si galee saniifuu ammas namni garii waan fedhu harkachuudhaaf dhakaan buqqaasni hin qabu si galee laga qaxxaamuree hin qabu saniifuu please dubbii namaa hin dhageen Oromiyaa tiyya. Duuba atis na soobuu jirtaa jechuudha. Abbaan keessuu daldalaa Dubaay hin taane daldalaa Dubaay jettee ni himuu jirta miti. In kijibne ammas abbaan kiyya ellettuu akkaan siimetti namni konkolaataa Dubaay irraa fidee biyya keenya daldalee fi ka kophee fidee Dubaay irraa kophee fidee magaalaa Dirree Dhawatti daldalees daldalaa Dubaayii huma jedhama. Hangas takka addunyaa tanarratti daldalaa beekamaa ta'uu baatullee nama cacarraaqa abbaan fayyade. No. An hojii tuffachuuti takka ammoo hojii Filutti hin jiru. Garuu atis akkuma isatti sobaan na dhiyaatte jechuudha. Anis xiqqasho sirrattiin olif tuula jeetitiin waan sanaa sobe sanirraan ammas dhalaan babbareedduun akka keessanii tun yeroo hedduu qabeenyaa fi gurratti amantiisaniifiin anis xiqqoo gama kee dhiyaachuuf yookaan immoo karaa fedhiin kee jiru sadarkaa keetirra if kaayuufiin jecha kana jedhe. Hin dogongorin. Dhalaan biraa maallaqa jaalatteef. Maallaqaaf duuti jettee Oromiyaanis dhalaalee biraatiin midaalamuu hin qabdu. Oromiyaan hatti amantu jaalala qulqulluu qofaan siif galee. Yeroon dura ijaan si arke qaama qalbiin tiyya si jala deemte. San booda waa hundinuu galgalaas ganamaas waa'uma keetii yaadu malee dhugaa jiru sittiin hima arra boru osoo hin jiruuti sadarkaa ammoo waliin jiru irra geenye malee sobaan si dhiyaadheeti miti. Abroo Carcar Harar Obarraarraa gaara mul'ataa fi jijjiga jaarsoorraa ammas dirree dhawaa Oromiyaa mara baga nagayaan dhuftanii bakka jirtanirra. Waaw! Arra kabajamtu adde Makkii Abdullaahi akkaan yaadadhu nu goote. Galatoomii taa'i. Dirree Wood.